Nu qabnu hundaanuu dhiisii, osoma hin duune nasrii diin nu garsiisii, diin nu garsiisii, guyyaa duunillee firdoosii keenu qubsiisii. Dhaloonni qubee, generation of reading. Dhaloonni dhibee dhaloota suusii, dhaloota bubbee jechuun garuma qilleensi deeme deeme. Haganaa kana maaltu jira jennaan, wallaahi sirbaa sabaa tokkotu ba'e, kanaafuu maal godhanii jennaan, ajabcib ajabacibaallo jedhaatu maan deema. Dhaloota bubbee, garuma qilleensi gara gale. Eessa deemaa jirti hadha? Masgiida, masgiida, inshallah, masgiida, masgiida. Haganaa kana maaltu jira? Waa'ee sabaa wayiitu jira. Maali? Sirba, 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 sirba. Haganaa kana maaltu jira? Maaliyyo, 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 dhimoo fagada mara. Gaafa sirbaallee, gaafa badiillee, gaafa diiniillee, gaafa dharaallee, dhaloota bubbee banaffasee hulluu yemmi nafs. Rabbi irraa jaalatu abbaa garees mayyoota bilaalota uummanni osoo achi hin gahin karatti warra nutti dhufe. Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hayyoota keenya waan argaa jirtan kana jennee jirra. Fardoodhaan, makiinaan kan argaa jirtan kana, haalli keessa jirru haala gammachuu, bakka jirru hollaallee. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Keessa jiran irra jiranii, Allahu akbar. Haala kamiin akka isin waan hin beekne makiinaan garaacha kana jirti. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Makiinaan harkaa marsanii jiranii. Allahu akbar. Allahu akbar. Yeroo ammaan tanaa jiru dhaloota sadii: dhaloota qubee, dhaloota bubbee, dhaloota dhibeeti. Osoo nabiin rabbii nuuf jecha jibbamu yeroo teenna hunda sunnatti deebisna, hawwii yahudataa ni farshaleessina, insha Allah. Ayyuha alladhiina aamanu ittaqullah, yaa warra natti amantani hoo jedhee, warra rabbitti amane rabbiin addatti eegana quraana kana keeysatti isaan dubbatee, na sodaadhaa, lubbuun hunduu haa ilaaltu waan guyyaa boruutiif ol kaahatte. Kayrii irraa qabeenya rabbi nuu kenneen hangam takka diin kana ijaarree jirra? Beekumsa rabbi nuu kenneen hagam takka eeganaa seenaa wayii dalannee jirra? Hayyummaa rabbi nuu kenneen hagam takka eeganaa seenaa keenna diiniidhaa gumaata wayii gumaachine? Rabbii hin beenne e professor, engineer, manager, accountant, merchant, pilot, a teacher, a what, a what, without the knowing of Allah, without having of the religion of Islam, is equivalent to multiplying the number by zero. Beekan beekumsa isaatiin, hayyuun hayyummaa isaatiin, eegana ammallee qabaatan qabeenya isaatiin, kan eegana barumsa gara garaa qabu barumsa saniin, ka taayitaa qabu taayitaa isaatiin, ka humna qabu humna isaatiin. Yoo kana kan taane hin taate, فما أوتيتم من شيء فمتاع الحياة الدنيا وما عند الله خير وأبقى للذين آمنوا وعلى ربهم يتوكلون. Harka 100 keessa wadhakkaan hawaasa muslimaa qur'aanaan qubool hin qabu. Akkanumaan deema malee. Gad jedhaniif gad jedha, ol jedhaniif ol jedha. Mee maal jedhaan? I don't know. Hin beeku. Maaliif dhaabatte ree? Namni ol jenna dhaabannaan dhaabadhe. Maaliif gad jette? Namni gad jennaan gad jedhe. Mee maal dalagaata salaata keessatti? Hin beeku. Subhaana rabbi al-aziim, rabbi al-alaa hin jiru bar. Soba, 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 soba. Gad jennaan gad jenne malee wallaahi nuun galle. Ol jennaan ol jenne malee wallaahi nuun galle. Sooyin tun yoo ingiliffa taate hiqaxilaali. Hawaasni keenya ka ingiliffaa yeroo biroon baratin salaata keessa barate. Nuuf jecha ergamee, nuuf jecha tumamee, har'as maqaan isaa hamtuun xureeffame, ani haa jibbamu. Faaruun ka rabbiiti. Ka quraana buusee ummata islaamaa hurrii itti buuse. Akkamitti? 100 keessaa wadhakkaan quraanan beekuu. 100 keessaa wadhakkaan quraanan beekuu. Meeqa hafe? 100 keessaa wadhakkaa yoo hin beekne meeqa hafe? 50tu hafe. Wadhakkaan nama quraana beekuu hiikan beekuu. Wadhakkaan nama quraana beekuu hiikan beeku meeqa hafe? 25. Nama rabbi humna sii kennu hoo, ka humni kan kee islaamummaa kanaa waa gumaachuu dandeeytu diin keetii waa gumaachi. Maaliif yoo ka jedhamu taate, akkuma Jechoota hayyoota jalqaba irratti isinii dubbadhe sani, to keep the balance jedha. Namni baayiskila yaabbatee yookaan saayikilii yaabbatee eeganaa hin dhaabadhe yoo jedhe ni kufa. Hayyuun hayyummaa Rabbi isaa kenna yoo ka diinii kana ka hin kaddamne taate, gaafa tokko Rabbi isa kuffisa. Yookaan hayyummaa san Rabbi irraa fudhata. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabb. Mee maal jechuun wallahi kasaan beeku namatti tola. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maal jechuun wallahi kasaan beeku namatti tola. Maliki yawmiddin. Nama osoo haasa'u hiika isaan beeku.